ammallee kan nuti yaadaa jirru jaarraan hin duune jiraa jennee yaadna. Ummata Harargee Oromoo bahaa jiru kan akka addaatti kan jaalannuuf kan yaannuuf maaliif akka ta'e namoonni yeroo baay'ee ni gaafatu. Qabsoon ummata Oromoodha Harargee wajjin baay'ee wal hidhata. Waa'ee qabsoo Oromoo namni beeku, namni dubbise, namni xiinxale waa'ee Bakkar Waaree dagachuu hin danda'u. Waa'ee Elemoo Qilxuu dagachuu hin danda'u. Waa'ee Ilma Abbaa Gadaa Jaarraas dagachuu hin danda'u. Namoonni kun qabsoo saba kanaa jalqabanii adeemsa keessatti rakkoon isaa mudachaa ture. Waa'een tokkummaa, waa'een wal hubachuu, waa'een sadarkaa garaa garaa taphatanii galma ofii fageessuu ni beektu waan Harargeetti uumame sun. Jararraa barumsa baay'ee fudhannee ammallee kan nuti yaadaa jirru jaarraan hin duune jiraa jennee yaadna.